Yeroo baay'ee hojjetanii kisaaraa. Garuu gaafa qodicha bitanii maal godhanii bu'aa qaba. Garuu dhummisaa dhuma waggaarratti gaafa laalan maal ta'a? Kisaaraadha. Yeroo isaan kisaaraa kana fudhatanii gara taaks ofiisarii gibira gabbaruudhaaf deeman immoo akkam ta'a? Maaliif kisaaraa hojjetta? Kisaaraa hojjechuun immoo hin eeyyamamu. Deebi'anii peenaalitii biraa keessa galu. An dhaabbata baay'ee nan beeka. Kan akkamii saalarii kaffaluu dadhabuudhaan kan hojjetoota battanu nan argan. Hojjetooti dhiisanii yeroo isaan deeman. Maalirraan kan ka'e damooza ji'aan danda'anii hin kaffalan. Sun immoo maal jechuudha? Dhaabbatichatu liquidity problemii keessa jiran maneejmentii isaatu rakkina guddaa qaba. Proogiraamiin qabu expensiin isaanii. Construction irra kan jiranii sektarii construction yeroo baay'ee waan an beeku jechuudha waan an argee maal godhu birrii dursanii in advance birrii fudhatu hojii isaan akka jalqabaniif 20% isaa 30% isaa birriitu kennamaaf. Birricha argachuudhaaf piroosesii mataa isaa qabaa kollaateraalii qabsiisanii hojicha ittiin jalqabuudhaaf 20% fudhatu. 20% sun kan kennameef dhaqanii hojicha ittiin jalqabaniidhaaf malee expensive biraa akka isaan oolchaniif miti. Ijoolleen maal godhu yeroo baay'ee dhaqanii makiinaa ittiin bitu. Dhaqanii piikaappii ittiin bitu. Actually isaan fayyada fiiksida setii dhaabbata isaaniidha. Amma garuu maalitti isaan gaza? Isaan galchaa kaash shoorteejiitti isaan galcha. Qaama waan hin argee jechuudha. Faabrikaa keessa pilaastikii oomishaa jiru namni tokko. Pilaastikii oomishuudhaaf operational costii gaafa jennu roo maateeriyaalii bituu haa ta'u. Achitti immoo ijoolleen namooti sararaatanii achitti hojjetan. Maateeriyaalii kamiyyuu indirectly haa ta'u wantoota fayyadaman hundumaa unwanted maal jennaani efficiently and effectively isa jennu jechuudha. Fayyadamuu danda'u qabu. Operational cost managing goone taanaan maal ta'a jechuudha. Productiin suni cost gaafa gabaatti baafnu gatiin isaa ol ka'a. Gatii sanaan gaafa gabaatti garan immoo akkam ta'u kompiitaanti ta'uu dadhabu jechuudha. Profit analysis isaanii sirriitti hojjechuu danda'u qabu. Dogoggora guddaa an argaa oolu jechuudha. Kun amma practically waan hin beekudha. Fakkeenyaaf namni tokko biddirii fudhatee hojjeta taanaan amma interestii akka baasiitti yaadu. Baankii liqii baankii irraa fudhatee hojjeta yoo ta'e amma parsentii guddaa kaffala. Parsentii 21-23 kaffala. Hojii hojjetuun nama qodaa kana nama baankii irraa liqii fudheen qodaa kana bitee nagada taanaan isaan qodaa kana bitee irraa buufadhu duwwaa yaaduun qabu. Bu'aa koo kan na jalaa hir'isan maal dabalataa jechuudha. Baankii irraa inni fudhee ittiin hojjechaa jiru interestii kana expensi godheen qabachuu danda'a waan ta'eef. Qodaa kana markaatoodhaa bitee fidee gurguraa jiru. Inni nama markaatoodhaa birrii 5 fidee addanatti birrii 10 gurguree meeqan buufadhee yaada birrii 5 buufadhee. Garuu qodaa kana duukaa waciilee yookiin expensota yookiin baasiilee hafantu jiru ganaa. Sichi maal kaffalaani? Taaksii mootummaan kaffalaan, mana kiraayiin kaffalaan. Baasiilee inni itti yaanne kan ibsaa jira, kan bishaanii jira, kan yaabsisuu jira, kan buusuu jira. Dhuma waggaa irratti gibira waggaa kan gabbaru jira. Walumaa gala hooggansi murteessaadhaan faayinaansii hoogganuu danda'u. HR yookiin humna namaa hoogganuu danda'u. Dhaabbata keenyaaf istiraatejik pilaanii qopheessuun karoora waggaa 5 karoora gara fuulduraa qabatanii socho'uudhaaf isa qopheeffatanii isaan socho'uun murteessaadha. Kanaaf walumaa gala hooggansa keenyadha sababa kufaatii kan ta'uun. Kanaaf hoogganaa ta'uun tajaajilaa ta'uudha malee abbaa boosii yookiin abbaa aangoo ta'uu osoo hin ta'in geggeessaa ta'uun tajaajilaa ta'uudha. Kanaaf geggeessummaan keenya rakkoo qaba taanaan akkaataa nuyi itti dhaabbata keenya geggeessinu sadarkaa hubannootti sadarkaa beekumsaatti dogoggora qaba taanaan tootaalii dhaabbati keenya akka kufu waan shakkii qabu jechuudha.